Akkasi kaa. Oromoon kaa gartee hundinuu magaalaa galuu qobaa jechuudha. Qullaa 9 lakkoofsa isin ayima hamma kan. Qullaa 9. Haloo! Ah! Yaa oomiyyoo tiyya wal. Oo salaam alaikum bani Aadam nagee qabdanii mee fayya itillee nu jirraa nagee qabna. Ammaan tana gaagattee magaalaa Adaamaatti ol galle. Biyyoo tiyya takka asanii gama Saudi Arabiyaa kana itti ergadhe takka nama jetti. Faatumaan kaa baatee teenya. Baatee teenyatti dawwaleetiin gaagattee manaan kaleessa harka tokko Abisa tuyeni ka. Akali ka wala illee xiqqoo waan maaqade. Gartee kaa baankiinis maallaqaan namaa bittii jechuun jiranii amma keenya wanti san dhugumaa bira. Ih, hooni jila ijaa. Egaa, abime amma akkas ittiin dha. Ittiin misguula godha jechuudha. Qullaa 9 lakkoofsa isin ayima hamma kan. Qullaa 9 85 ka. 65n jemmaas 7 2. Haloo! Haloo! Ah! Yaa oomiyyoo tiyya wallaahi numaan si yaade numaan si Egaa! Ati nagayuma qabdaami? Wallaahi nagaa alhamdulillah an nagayuman sii qaba. Gartee gaa gartee gaa wanni niin si dhayeefi. Yaa ilma tiyya mana tokkootu hadaamaa kana keessa jira. Mana san gartee xiqqasho gaa maallaqilleen waanuma guddaa. Akkas gaa gartee laffaatii deetaa mata meeqa laffaati sana lafatti hin balleessiniiti. Hoottuu kaliitti ammaas mana kanallee bitadhuuti manni gaa gartee biyya tana keessatti xiqqashoo gatti bubbulee jennaaniin guyyumarraa maallaqa jedhani. Maallaqni taacaroo mateen siin jee taacaroo kana ni gartaame. Ee. Hai. Oo kai, makiinaan maal see gooti yoo makiinaa makiinaan galti gurgura galtee makiinaa mana bitachuudhaan turre si jira yoo na dhageesse. Eh, baay'eetii na dhageessaa mi? Yoo niin kana dhageessu taate mana kana bitadhuu siin jedha. Manni gaachii fuudhanii deemani manni garan galu. Egaa amma takkanaa moo? Egaa hin jala jahaata. Akkasika mana bitadhuudhaan siin jedha. Haaya yoo kana dhagayyuu tana dubbiin. Salaamu alaikum haajetillee si dubbifti egaa. Haajee hoggaa ol deebitan itti. Intal faate haatee mana jirti. Oo intal. Allahu akbar. Oo namnillee nan dhaga'u kaani amma asirraa dhokee itti sii geessuu hin dandayu. Haaya siif hin dha'a. Akkasika waylalee qooddu lalalee jira. Waylalee qooddu lalalee. Oromiyaa jaalti doonii lubbuu hin qabne faranjichaa tolchee akka dalagaa qabayyuu inni waan dalagaa hin qabne hin dalagaa waa. Ayii. Waylalee qooddu lalalee. Waa wadaa mataana mismaaruma. Gabbarri qaalawee barnaan turraa kumaa jedha. Hiyyeessi waan fuudhuu keenya tun baay'uma. Abannuma fuudha. Hiyyeessi ni soree boru dugdaadhuma. Jenneeti gaafa haati haati shittoodhaatiin gartee walitti dhufe qaba. Akkas jennee walitti turra gaafa dardara. Amma haati shittoodhaallee akka tokkite. Tatteenyeetuma kophaa kuma akkanatti hirkanneetuma gaafana. Mana dullacha kana keessa tatteenyeetuma. Xaaxaroo keenya afaan kaayyachaa. Ijoollee kuttuma takka illee taatu irra nuun keessanii. Allah akbar. Hoo dibaanota takka illee taatu hijees nuun kaayu baasa keenya. Allah akbar miyyoo. Miyyoo guddadhu daf. Akkasi kaa. Namnummaan mana keessa libaanota nuu kaa'ulleen dhabamee moo. Intal faate. Hoo intal. Allah. Haa intal afaan si cuqqaalani. Waan isillee nama argee intal. Akkasi gaagattee ammoo mana kanarraa hin dubbadhe jechuudha. Oromoo gattee hiigaa. Oromoon hunda kaayisanii magaalaa galuu qabdanii jechuudha. Maal jennaan? Magaalaan nuun malee jechuudha. Gartee akkasitti gaa qabsoo tana. Usneetii miti jechuudha akkanatti as ga'e. Yoo deemu jiran. Yoo rakkoon qabu si jira. Naatti wanti. Akkasi gaa gartee amma ga'i. Oromoon cuftinuu mana magaalaatti galuu qabdii si jira. Yoo qabaattan kaashii bitattanii hin dubbatinaa haa hunduu dubbattan jennee seenaa wanti. Egaa akkasi gaa. Oromoon gaa gartee hundinuu magaalaa galuu qabaa jechuudha. Kan qabu kaashii bitatee kan qabne immoo baankiidhaan waliin naqatee jechuudha. Shiriiqa. Wanni akkasii illee ni jirti bara. Isin beektan gaafa. Ani immoo magaalaa sanallee irraa jiru jibbee hogganuu ammaas gartee namaatu na fidee. Hoggaaniif na geessanii gaafadhe. Awwa, manni kun akkamitti bitama maan jeeni biyyooti sadii namarra dheedama. Ammaan tana gaa gartee gurbaan kanuma akka abdaa fayyaati isa hafuutti bubbeene. Oo qubne. Akkani gaa gurbummaan akka kiyyaa fayyaa kun dhufee gaachuma takka lakkilitti naagaa jechuudha. Mana kana waggaa dhiibbituu beeka gaafattee. Itti ni gaafatta, gatii adda ni baafatta. Achi booda gartee warra baankiidhaatii fi abbaa manaa isa waliin gootu jechuudha. Giddi bulii homaa rakkoo qabu jiraa waliin biti jechuudha. Ni bitanii cinaa maallaqaa baarsantaa jedhanii baarsantaa sun 30s taatu 20s taatu ni kan ta'an takki baankii itti godhi jechuudha. Baankii tana hundinuu ni gooti, baankiin hundinuu ni gooti jechuudha. Baankiin Awwaashillee ni gooti, Oromiyaanis ni gooti, gartee Itoophiyaanis ni gooti. Hundinuu ni gooti jechuudha. Kanaaf Oromoon master plan irraa kaasi duraan gaafa jaarraa faadhaatti deebisi quba jiru akkana qabu yoo qubni kan seenna amma kan yaayu. Daqiiqaa 10 kee mana itti. Akkasii kaa. Achi gaafadhaatti wanni qabsaa turreef magaalaa kana galuuf jechuudha. Akkasitti magaalaa Adaamaa jira. Magaalaa Finfinnee akkasitti galuu qabdanii jechuudha. Warri dandeessan mana, koon immoo lafa, kaan immoo bikka dalagaadhaa. Akkasitti harka ol keessa naqattanii tokko taatanii wal wajjiin gaggaa. What? Awo kuni kanuma akka abdaa kiyyaati yoo rabbi jira loojinaa biyya irra oofe. Akkasi loojinaan tun ala kana rabbayyuu jirti, amma akka nuti waan akka raadhaa sirraan beeynu. Loojinaa walirra nu noobinaa jiimbo. Oo gurba. Amma jinje amma oo amma keenya nurraa oofe ummata kana oo rabbi isaan. Mirkaana guutamanii. Ina gayyanii. Wanni nama rabbayyaa takka jiraannaan mirqaanaa walitti hin deemu jechuudha. Egaa mirqaanaa fi rabshaa walitti hin deemtu jechuudha. Hoggaan hin mirqaantu shadiid gooteeti jechuudha. Qaqqabdee likkitti mirqaantu. Hoggaa kan kun itti birraa salaataa fi baataa jechuudha. Agartee rabbiin agartee yaada kan jedhu. Agartee akkasitti yaada murata keessan kan fuudhinis kan heeruminis agartee tan jaarsine tan jaarsine sitti haa fuudhu. Jaarsallee kan waan jechuun tole jookatiis jennaan geessu kattiis jennaan geessu bakka sitti haa kannu. Ilmoo agartee haa ilmoo isin bira dabartee tasin dhaaltu rabbi isin haa kannu. Akkasitti haa koomantii nu katabaa, mana sanneen illee namni barbaadan gartee qullaa 9 44 ammaa isa 44 76 fi 77 irratti nu daawwatanii 0944 ammallee 44 73 fi 74 hin dandeenye jechuudha. Agartanii abbaa shittuu real estate rabbiin nutti haa jaaru, real estate ijaarree jechuudha fuulduraatti amma kana maal dura. Hanga gaafa real estate ijaarrutti rabbiin waliin nu haa deebisu. Taakkasiiti egaa gartee uummata keenya qaqqaalii fi daddanchaa fi babbashaashaa fi uummata qaqqatte. Qadaa duraa jaa like tuquudhaan eegala ammoo viidiyoo kana. Hoggaan like tuqaa eegalaa siin jiru bikkuma like san tuqxila. Bikka akkanii ibsanii addaa bira eega eejaqa. Akkasii bakka san jechuudha. Ammaa hin bikka share jettuu jira jechuudha. Bikka share jettu sanillee ni tuqxi jechuudha. Maa miti ni tuqxaa namarra share goote jechuudha. Bakka istii miti barka. Amma gartee hoggaaniif wal guddisuudha yaannu istii dhiisaatii haa. Share illee godha haa. Hai maaltu sirraa waan maqaa yoo share goote. Inni biraa immoo waannaan wanti waannaan subscribe bakka jettu san gaafattee subscribe san gootee jira. Ni goota. Gartee achirraa kaafeen viidiyoo tana ni daawwattee jechuudha, amma dhumaatti daawwatteeti. Yaada kee immoo comment jaanichi jala nu godhutti deemnee yaada kee biraan keenya. Ammaayis karawaacha kanallee namni gaayisuuwwan sana nu taatanii awwidaayillee nu qamaasisuu barbaadan yoo jiraattan, gartee keessumaan nu qotamtanii jira. Wajjuma rawaachan amma tana ooyiruu irraa hin guutatee dhufe, ooyiruu warra yuuyyaadhaa dhaqeetiin, ooyiruu warra yuuyyaadhaa wanuma jiidhee soo asii dhaqatti ah wallahi numa jiidhee wajumaan jumaan jumaan jira. Kaleessuma gabaadhaa irraa guuranii jirti, hafti harkoo guuttadhee harkoo irraa guuradheetiin achumatti nu naqaabu jiru. Amma kan jirte osoo ni naqaabu jiru akkas qabatee kana waacanneeti dhufne, ooyirumarraa guuranne. Gartee kaa rabbi isinii laaffise dhufteetuma kaa gartee kiiloo nu gaabbase jechuudha. Rabbi isaa gaabbasu kiiloodhaan. Taakkanaatii salaamu alaikum.